السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرصا في جتشوتا قبنا واسدي ديسو قبدا أبدي كتشو بدي هجتشو نما تفتشو واسدي تهوفيالي أمانما بيكا أرجا واسدي جبو قبدا أفتولما غرجبوما سبو نما سدي جالد قوتا هيو أرجا واسدي توجو قبدا أربكي أملكي فديكي واسدي إفا واسدي مولكنا ويان إفا حلقا dukkana barumsi ifa wallaalii dukkana bilisummaan ifa gabrummaan dukkana waa sadi qabaadhu ijjannoo dhugaa qulqullummaa addunyaa waa sadi qabdi dhalachuu barachuu du'uu waa sadi dabaladhu beekumsa eebba manguddoo jaalala jaarsummaa waa sadi obsuu gorsuu dhoksuudha dubbii nama sadii waa sadii fitan dubbii hayyuu ibsuun fitan dubbii gowwaa dhoksuun fitan dubbii luyinaa sodaachisuun fitan waa sadii jaaladhu eebba jaalala gootummaa waa sadii kabaj amantii kee manguddoo beellama waa sadii cimsi hiriyyummaa jaalala waadaa seente waa sadii hawwuun gaariidha fayyaa gammachuu hiriyaa gaarii waa sadii hin dagatin kaayyoo kee afaan kee aadaa kee waa sadii nama xiqqeessa sobuun hatuun machaa'uun waa sadii itti fayyadame qarshii yeroo beekumsa waa sadii jala deem hayyuu dhugaa barsiisaa waa sadii hirriban qabu hayyuun goonni arjaan wantoota 5 jireenyaa fi ilaalcha gaarii jijjiiruu danda'an wantoota 5 jireenyaa fi ilaalcha keenya jijjiiruu danda'an takka waan hunda namootatti himuu dhiise namoonni baay'een dhimma kee hin qaban gariin immoo dhoksanii akka tikuftu barbaadu kanaaf waan hunda namootatti himuu dhiise lammaffaa hiriyoota kee ogummaadhaan filadhu karaan saffisaan itti fooyya'uu dandeessu namoota fooyya'oo ta'aniin of marsuudha kanaaf hiriyoota kee ogummaadhaan filadhu sadaffaa waan dandeessu hunda gochuu fi adeemsa isaa amanadhu hamma cimtee hojjettuu carraa argatta kanaaf wanta dandeenyu itti amannee ciminaa yoo hojjannee carraa hedduu qabatee nuuf dhufuu danda'a afraffaa namoota biroo osoo hin taane of to'adhu of to'achuun humna dhugaati kanaaf waa'ee nama biraa dhiisnee dursa of to'achuu irratti haa xiyyeeffannu shanaffaa dhimma sin ilaallanne irratti deebii kennuu dhiisuu baradhu dhimmoota akka dhuunfaatti nun ilaallanne hedduutu jira kanaaf wantoota akkanaa irratti yeroo keenya balleessuu irra dhimma nu ilaallatu irratti hojjechuun filannoo sirriidha kana beektuu laata obsi taajjabbii irraa si hambisa hamtuu irraa si eega of eeggannoo namaaf labsa amala qabeessa nama taasisa gara laafummaa nama barsiisa sammuu namaa bal'isa madaaluuf nama gargaara olaantummaa nama gonfachiisa rabbiin obsa nuuf haa kennu obsa jechuun waan guddaadha obsa qabaachuun waan guddaa qabaachuu ta'u obsa dhabuu waan guddaa dhabuudha obsi waan hunda gidduutti kaniin tankaarfachiisee iddoo guddaa si geessuudha yoo obsite waan hunda argatta yoo obsite waan hunda dhaqqabda obsa jechuun waan guddaadha akkasumas quraana keessatti rabbiin keenya osbur sabaran jamilaa nuun jedhee jira obsi waan guddaadha rabbiin obsa nuuf haa kennu warra obsees obsa sanaa milkaa'u rabbiin nuuf haa taasisu salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh horaa bulaa deebanaa dagaagaa